Akkam jirtu daawwattoota kiyya. Kutaa darbii keessatti akkaataa kamiin teebiliiwwan fuula 3, 4, 5, 6 fuula hedduu irratti barraa'anii mata duree isaa akkaataa kamiin fuulaan arguu akka dandeenyu waliin ilaaluun keenya ni yaadatama. Akkasumas kutaa sana keessatti akkaataa kamiin duplicate data ta'an daataawwan duplicate ta'anii teebilii keessa jiran akkaataa kamiin haquu akka dandeenyu waliin ilaallee turre. Guyyaa irraa mukaan waliin ilaalu akkaataa kamiin daataawwan jiranii walitti dahuudhaan average isaa baafnee sadarkaatti kenninaa kan jiru waliin ilaalla jechuudha. Keessumattuu barsiisota naannoo mana barumsaa jirtanii fi akkaataa kamiin roostera barattoota akka hojjettan kan baay'ee isin fayyadu waan ta'eef akka na hordoftan jecha namoonni miseensa haaraa taatanii gara fuula YouTube kiyyaa dhuftan subscribe tuun godhiin akka hin baane isiniin jedha. Kallattiinumaan gara barumsa keenyaatti yeroo dabarru. Egaan qabxii barattoota bifa kanaan jiranii qindeeffannee irraa jennu waan kutaa darbee barannee yaadachuudhaa fi tarii qabxii liistii barattootaa maqaan barattootaa irra deebi'an jira jettanii yoo shakkitanii maal gootu daataa kana dhuftanii remove duplicate kan jedhu jira remove gootachuudha. Tariitii marji seelii jira waan ta'eef marji seelii kana ammarjaa goonu dura ammarjaa goonu yoo bifa kanaan goone malee nuun hojjetu waan ta'eef waan barbaannu sana kanaaf bifa kanaan daataa dhufne jechuudha. Remove goonu yeroo bifa kanaan ishee kana gaafa select gootanii headerii teebilii keessanii isinifidha. Headerii sana keessaa maqaan barataa duplicate ta'e yeroo ta'e hin beekamu ishee kana irratti select gootanii unselect gootachuudha. Ishee kana irratti cukaastanii isaa booda maqaa barataadha kan shakkinu waan ta'eef maqaa barataa kana tick goone yookaan select godhanneetu okenne keessaa baana. Isaa booda daataan barataa 3 duplicate ta'ee jiraadha yookaan barataa tokkotu iddoo 3 jira waan ta'eef kanaaf isa duplicate ta'e kana keessaa haqeetu daataa 36 dhiisaa jechuudha. Amma yoo ilaalle 39 ture yoo ilaalle jechuudha. Duplicate daataa irraa gateera jechuudha. Amma turre deebinee liistii goone meeqa ta'a jechuudha 36 ta'uu qaba. 36 bifa kanaanii barataa maqaansaa irra deddeebi'amee iddoo tokkotti barraa'ee keessaa haquu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan keessaa haquu dandeenya. Erga kana goonee booda maal goona? Gara qabxii barattootaa kana iddootti dhufna jechuudha. Qabxii barataa akkaataa kamiin idaana yeroo darbe ilaallee turre. Yeroo baay'ee raankii kanan baasu faakshinii fayyadameen faakshin kan jettu kana fayyadamee faakshinoota kana jala koodiiwwan jiran fayyadameen malee asiitii shoortikatii jikwaaltoolee tokko kana idaa adeemuun daataa dheeraa ta'e karaa kana idoon badaa ariitiidhaaf mijataa biti waan ta'eef kan inni fayyadama jechuudha. Ishee kana fayyadameen f(x) jettu kana fayyadameetanii isheerratti gaafa kilik godhu saamiin barbaadu ta'e saamii kanarratti kilik godha. Recently kan fayyadame iddoo kana keessa most recently kan jedhu addana jira. Yoo most recently jala hin jiru ta'e tirginoo maatisii jala baafattu. Maatisii jalaati saam kan jettu barbaadanii jettanii baafattu. Ani garuu recently jala waan jirtuu fi dura fayyadamaa waan tureef asiin fayyadamaa jechuudha. Saamiin jedha. Isaa booda warroota ida'uu barbaadu qofaan select godhaa jechuudha. Kanan ida'uu barbaadu ammasitti qabxiiwwan barataati waan ta'eef qabxiin barataa amma afaan Oromoo irraa ka'a. Tarii umurii kana yoo itti hidhaatanii doongora ida'ama qabxii barataatiin isin jalaa fida waan ta'eef of eeggachuu danda'u qabdu. Kanaaf eessaan kaachuudha afaan Oromoo kan jettu kanarraa ka'een hamma keemistiriitti deemaa jechuudha. Afaan Oromooti hamma keemistiriitti sabjektii meeqa jechuudha. Sabjektii 5 1 2 3 4 5 sabjektii 5 kanan idaa jechuudha. Okee deembaa. Isaa booda ida'ama isaa bifa kanaan naagashaa ergani bifa kanaan naagashee booda asii gadi diraa godhaa jechuudha. Akkuma kanaan dura ilaalaa turre ida'uu ilaalaa turre waan ta'eef kana badaa keessaa irra deddeebi'uun
gaarummaan qabu. Erga kana goonee booda average hojjenna jechuudha. Averages kanaan dura hojjenneera waan ta'eef averages akkaataa kamiin hojjenna. F of actionii kana dhufnee isaa booda average kan jettu kun waddana jirti ishirratti kilik goona. Sanaa booda average subjectoota baasuu barbaannu sana average data baasuu barbaannu sana select goona jechuudha. Afaan Oromootii kaasee amma keemistiriitti kan jiru kana select erga goonee booda maal goona okay inni keessaa baana isaa booda average nuu ka'a jechuudha. Gama biraatiin average karaa salphaa ta'een baasuu hin danda'ama maaliifi kulamanii tokkittii keessa daataa jirtu sana average ishee baasuu dandeenya jechuudha. Akkaataa kamiin baafna equal to inni isaa booda ida'ama irratti kilik goona. Ida'ama irratti erga kilik goonee booda hiruu jenna jechuudha. Keyboard irra hiruu kana gashine kun mallattoo hiruuti. Hiruu kana gashine isaa booda subject meeqa 1 2 3 4 5 5 irra jechuudha. 5 jennaa isaa booda enter gaafa buunu nuu fida jechuudha average. Average nuu fida. Nislaamee ilaalu nislaa fideera mun finne ilaalu. For fraction average select the data okay kanaaf inni faa jechuudha isaanis inni faa kallattii barbaadanii fayyadamuu dandeessu isini isaa booda maal goona asii gadi diraa goona jechuudha asii gadi diraa goona isaa booda average isaa bifa kanaan nuu kaa'aa jechuudha erga average nuu baasee booda inni guddaan amma har'a ilaaluu qabnu kanaan dura iyyuu ilaalleera jechuudha. Ida'uu fi average baasuu kanaan dura ilaalleera waan ta'eef yeroo fraction ilaalle yookaan formulaawwan Excel ilaalle yeroo sana ilaalleera waan ta'eef badaa inni kun irra deebiidha. Haaraan inni irratti barumsa keenya har'a irratti xiyyeeffachuu qabu isa kana sirriitti ilaaluun gaariidha. Kanaaf sadarkaa akkamitti baafna kan jedhuu fi sadarkaa akkamitti baafna F of actionii kana dhufne maal jala arganna sadarkaan raankiin staticsdha. Raankiin staticalidha waan ta'eef statical kan jettu kana kilik goona jechuudha. Staticsdha waan ta'eef raankiin staticsii kana jalaati maal goona jechuudha. Sadarkeessaa jira amma staticsdha. Sadarkeessuun staticsdha waan ta'eef staticsii jala galleetu raankii kan jettu barbaannaa jechuudha. Raankii argachuuf raaruma keyboardii raatti gaafa buutanii iddoo raankiin jiru sin geessa kallattiidhumaanii yookaan iddoo koodiiwwan raadhaan kaan yookaan arriidhaan kaanitti sin geessa waan ta'eef achi dhattanii barbaaddattu. Amma raankiin jalqabuma irra jirti kunoo isaa booda okay jedha. Erga bifa kanaan galfadhee booda raankii warra kamii baasuu barbaadda naan jedha. Raankii warra kamii baasuun barbaada jechuudha. Raankii average baasuun barbaada. Raankii average baasuun maalan godha? Seelii jalqaba daataa sana irratti kilik godha jechuudha. Average jala seelii jalqaba. Seelii ishee kana jechuudha. Seelii ishee kana irratti erga kilik godhee booda iddoo kana fudhattanii ilaaltan jechuudha. Iddoo kana fudhattanii ilaaltanii yeroon kana irratti kilik godhu dhuftee galtee jechuudha kun. KR'tti isaa booda isa kanatti darba. Taabii tuqxanii yookaan immoo maawuziidhuma keessanii kilik gootanii itti darbuu dandeessu inni filannoo keessanii. Sanaa booda maalan godha? Hunda isaan select godha kanaa booda. Hunda isaan select godha average kana. Hunda erga select godhee booda koodiin raankii akka galuu fi koodiin raankii akka galuuf maalan godha? Keyboardii koorraa F4 hin tuqaa jechuudha. F4 hin tuqa. F4 hin tuqa keyboardii koorraa F4 gaafa hin tuqu koodiiwwan ittiin sadarkaa baafnu akka kanaan nu galu jechuudha. Kun yoo fudhattanii ilaaltan $kun koodii nuti ittiin raankii baasuun fayyadamnudha jechuudha. Bifa kanaan erga kana galfannee booda okay jennee baana. Bifa kanaan namichi jalqabarra jiru kuni yookaan barataan jalqabarra jiru kun kuraffaarra jira. Isaa booda kan warra kaaniif bifa kanaan sadarkaa akka baasuuf diraagii goona jechuudha. Kanaa booda kan baratame diraagii goona jechuudha. Bifa kanaan gaafa sadarkaa baafnu yoo fudhannee ilaalle jechuudha. Eenyutu tokkoffaa ba'ee isa jedhuu fi kunoo 90 tuqaa 6 tokkoffaadha. Eenyutu lammaffaa ba'ee isa jedhuu fi lammaffaan isa jira. Lammaffaan kunoo 88. Sadaffaan eenyudha 85. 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
sirriitti sadarkeessee ta'uu fi haa ilaallume soorti goonee ilaallu filtarii nama fayyadamnee ilaallume filtarii fayyadamnee ilaallu tokkoffaa lammaffaa sadaffaa arfaffaa shanaffaan hin jiru kennee ban yoo ilaalle jechuudha 90 sirriidhuma 88 sirriidhuma 83 tuqaa 8 83 tuqaa 8 afur irra baane kanaaf shanaffaa irra darbe 85 sadaffaa bahe waan asirratti hubachuu qabdan shanaffaa sila keessa hin jiru maaliif shanaffaan hin jiru beektu 83 tuqaa 8 83 tuqaa 8 walqixa waan ta'eef warra walqixa ta'e kana optionii isaan ittiin wal gatan hin dhufa waan ta'eef shanaffaa irra darbeetu jaffaarraa kaa'a jechuudha. Eessa dhagaa jechuudha? Jaffaarraa kaa'a jechuudha. Kanuma seerri sadarkaa ittiin sadarkeessinu tareetii barsiisonni beektolee yaada bifa kanaan jechuudha. Bifa kanaan kanaafuu irra darbee jechuudha. Shanaffaa kanaaf irra darbee kan wal qixa ta'an immoo jiru tarii kan wal qixa ta'an immoo jiru kan jiruuf ilaaluu dandeessu. Yoo soorti goone hin arganna baay'ee yoo soorti goone soorta jennume. Smallest to largest or smallest to largest soorta goone. Yoo fudhannee ilaalle hin arganna waan ta'eef kan wal qixa ba'an yoo soorti goone bifa kanaan argachuu dandeenya waan ta'eef. 79 qabxii wal fakkaatu hin jiru. Warra ammarraan kanaaf 80 tuqaa 83 tuqaa 8 irraan kanaaf amma 1 2 3 4 5 6 7 8 bira darbee kunooti 81 tuqaa 8 81 tuqaa 8 wal qixa waan ta'eef bira darbee 9 10 11 13 14 akka kanaan argachuu dandeessu jechuudha akka wal qixa ba'an bifa kanaan argachuu dandeessu. Bifa kanaan sadarkaa barattootaa hojjechuu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan sadarkaa hojjechuu dandeenya jechuudha. Kutaa ittaanu keessatti maal ilaalla? Akkaataa kamiin barataa darbee fi barataa kufe asitti kufeera darbeera jennee buunna yaada jalatti kan jiru kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. If action jechuudha. If action asitti ilaalla. If action. If fayyadamne akkaataa kamiin asitti yaada kennuu dandeenya darbeera kufeera akkamitti jechuu dandeenya kan jiru waliin ilaalla hangasitti nagaannaa turaa jecha namoonni miseensa haaraa taatanii fuula YouTube kiyya subscribe godhin hin bayinaa isiniin jecha amma kutaa itti wal garuutti nagaannaa turaa horaa bulaa.